jedha. Seerichi kamiidha? Saanduqa kakuu Waaqayyooti. Seerichi jechuudha. Saanduqa kakuu Waaqayyoo keessa kan jiraatu yookaan immoo saanduqicha hojjetame kana, saanduqicha bifa kanaan hojjetame kana keessa kan jiraatu seera Waaqayyooti. Seera Waaqayyooti. Ati hin ejjin, hin sagaagalin, hin sobiin, waan namaa hin kajeelin, nama sobaan namarratti dhugaa hin bayin. Wantoonni jedhan seeronni kurnan eessa keessatti barraa'anii jiru? Saan barraa'anii eessa keessa taa'anii? Saanduqicha keessa taa'anii jechuudha. Kan inni ittiin barreeffamu.